Walii galteen isaa walii galte maali? Walii galteen. Obboleessi kiyya dhugaa akkas feete. Nasraddiin hin qabin hin qabin hin baattu. Maal jechuu barbaadde ati? Ibsaa hin qabdu siin jedhe hin qabdu. Waan an siin jedhe fudhadhu. Yoo Maal jechuudha? Yoo gassee taruu dide. Maamad. Yoo gassee taruu dide fannisi yoo barbaadde. Walaa dhugaa feete dhugaa feete. Ganariis gar. Ganariis ibsa. Sabaansa. Viidiyoon achi naa garagaluu didee. Viidiyoon achi garagaluu didee. Har'a ibsaan qaba mo'ata. Ibsaan mana ibsaan marsi. Ijoolleen marsite jechuudha. Ajajaa waraanaa. Ajajaa meeqa fageessa ajajaa Abdulaziz jedhame. Asiin abdii ofirraa dhorka. Asiin Nasraddiinitu na jala deema. Maammeen dhufee moo yoo iccitii kana sitti himu jedhu maal jechuudha iccitiin kun maali? Maa ani furuu hin danda'u iccitiin isaa iccitii kiyyaa miti? Ani isaaf jechaa miti kan inni hirriiba dhabee olii gad deemee bosona keessa gaara keessa deemee akkaanis ta'e akka maleeniyu ani dhugaatii rabbi baasa. Dhagaatillee abdii dhaamsa sii dhaama. Mana jala deddeemtee mataan isin facaasa ishii. Namni asiin si ga'e bar hin beekna. Kama amma ati waliigaltee gooteen kanaati. Atillee nama taateeti waa'ee namaa haasoftaa? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Abbaan haqaa haayixii hin qal'atti malee hin cittu abadan. Maalii yoo kanaan jettan taate agartanii jirtu. Dhugaa rabbi garam akka deemaa jiru garam akka deemamaa jiru isinillee ni hubattan hordoftoota keenya maaliif hoggaa jettanii Nasraddiin shira ati deemtuun kana gaafa tokko si harkaa ba'uu teessi. Achi garagaltee saayibuma kan kee silaa kan wajjin qabdan sanuu nyaachuu jirta achi garagaltee. Bakka kana namni isin geesse dhugaa yoo beektan siifi abdillee maammee ture. Har'a garuu bakka sanii deebi'uuf deema maammeen akkan arguutti jechuudha. Hoggana keessanii deebi'uuf deema na fakkaate. Sababni isaa hoo jettan ta'e manni kee daffaramee maal eedaa haga ati haga ani hidhametti jazaan kiyya kanaa sii deebi'ee. Egaa gaafa inni qabameeti mana kiyya hin galle dhugaa rabbitti yoo ka ta'u ta'e mana kiyya hin galle ani wallah. Maaliif mucaan kun naa jechi qabamee cafaqamu jira kan jedhu mana kiyyatti hin galle jechuudha naaf dachaas illee. Har'a garuu akkuma argitan deebisan naa deebi'e manni kiyya odoo isin jirtan daffaramee. Tabii kun rakkoo hin qabu. Kun rakkoo miti. Ayyee aaratti fudhanne kun rakkina hin qabu. Aaraa miti. Haa jedhaman kana si deebisaa deebisuufii miti. Yookaan immoo kana isinii deebisaa deebisuufii miti. Kana immoo isa komachuufii miti hordoftoota kiyya. Dhiifama naa godha bakka kanatti. Maali? Akka dhugaa laallutti, akka dhugaa arginutti jalqabarraa eegalee hanga amma dubbiin tun akkanatti wallaaqu jirtu, wal affeelu jirtu kana ga'ee kana hunda akka taphate isinuu ni beektan. Irra isinii deebi'uufii miti. Waliigalteen Nasraddiinii fi maammeen waliigalan maaliin hubadhaa bakka tana isinillee. Manni isaa seenamee saamamuun qulfiin isa harka jirti. Arree sa'a 24 taa'ee mana isaan eegu. Nama jala kaa'ee akka kootti. Gara mana ibsatti kalaa hoogaanii dhukkuba qabaadha. Okey. Akka sanitti. Achirraan bahi. Achirraan bahi. Us us us. Viidiyoon achi naa garagaluu didee. Viidiyoon achi garagaluu didee. Har'a ibsaan qaba mo'ata. Ibsaan mana ibsaan marsi. Ijoolleen marsite jechuudha. Ajajaa waraanaa. Ajajaa meeqa fageessa ajajaa Abdulaziz jedhame. Asiin isa barbaada. Asiin immoo abdiin na doorsisu jira. Akka argitan sani kunoo viidiyoon argitanii jirtu. Abdiin na doorsisu jira. Mana kiyya asiin diina irraa dhorgaa jira. Qulfii isa harka jiru isa harkaa fuudhee hattuudha namni hattuun bakka fedhe seenetu waan fedhe dalaguu danda'a. Miila kiyya jala deemanii na eegaa jiran. Anaa fi saayibban kiyya warra wajjin deemullee Rabbitu baasa jechuudha. Sababa kiyya gaddaafaa biraa seenanii dhaban jechuudha. Dhiisa akkasanii haa ta'u. Akkasanillee rakkoo hin qabu. Danda ofirraa dhoorga. Dadhaboo nama kuchiisan. Rakkina hin qabu kun. Kunillee rakkoo miti. Ani maammee qaban na jalaa qaban waliin qaban Nasirdiinii waliin. Eega Nasirdiinii waliin qaban Abdii gabbayee waa'ee maammee irraa dubbatus hin agarree isaa guyyaa takkitti duraa ka waraaban guyyaa takkitti duraa san gaafa qaban san qofa irraa caffaru arge malee. Abdii akkuma argitan asiin dheessa asiin nama asiin waa balleessa asiin dheessa asiin waa balleessa dhiisa. As garagalee jarrumaanuu mataa ofiitu waluu hin amanne jechuudha. Nasraddiin hin tuqaa jedhu kana maali? Akka viidiyoo arge irratti viidiyoo jalqabaa ibsaa ajjeesi. Wanni irratti walii galu waan kan keessan deebisuudhaaf ibsaa ajjeesii ka jedhudha. Garuu iccitii sadeen san maammee sababa kamiin gasi dhiisuu danda'e? Wanti irra walii galtan maali jennaan na didi maammeen. Naa himuu didi. Kaameraa duubatti natti himii jennaanis na didi. Siyaa kana akkuma argitanitti wal lolaan adda deemne jechuudha viidiyoo sanarratti. Wal lolaan adda deemne. Akkaanis ta'e akka maleeniyu ani dhugaatii Rabbi baasa. Nama gaafa durallee akkan dawaa na nyaachisee maatii kee keessa maraadhee ba'ullee kan na godhe keessaayis sanillee lafaa kaasuu kiyyaa miti. San irra dabreef har'a deebi'ee immoo Nasraddiinii wajjin walii galee ati Nasraddiin hin qabdu ana qaba yookaan Nasraddiin hin qabdu hin qabaatti walollee akkasitti addaan baane jechuudha. Iccitiin bakka tana jirtu maali? Tana isinummaanuu fala itti godha. Anaa miti hordoftoota biyya. Isinummaanuu bakka tana fala itti godha. Hal maammeen dhugaan deema? Hal immoo meeshaa saniin dhuguma meeshaan suni meeshaa sanarratti walii galanii badii dalaguu deeman hin beekne amma booda. Maammee dhugaa feetaa? Ni deebita? Karaa keetti deebi. Kottu. Sanii mittanan siifi Nasraddiin illee juma tokkoon ilaalan ammallee. Maaliifi ibsaan ajjeesurraa ofii duutu naa malaa keettu feeki ta'uu mala. Dhugaanis ta'uu mala. Dhugaa kana naa baasuuf immoo dhuftee waan tokko waliin haasa'uu qabna. Yoo sana mittaa'e ani akka beekutti bakka keessanitti deebi'uu deemta na fakkaate naan galle ani ancufa gatu feeta akka deebi'ee hin arraabu abadan. Eegan si dhiise si dhiiseedhaan. Ajjechaa lubburree kanarraan geesse illee maatii kee keessa illee akka boollee kanaan goote na goote illee san dhiise wallaahi si dhiiseen ture dhiise illee dhiise ammallee dhiise waa'ee san irra hin deebi'u illee hin deebi'u dhiifama naa godhaa hordoftoota keenya. Dhugaa Rabbi. Garuu icciitii sanatti himi maaltu maal ta'ee yoon hin jedhu harka na darbee na hudhee jechuudha. Akkasitti fardi ofirraa baasee addaan deemne. Garuu nama garaa laafu hundinuu itti jabaata. Ani immoo garaa laafummaan kiyya kun hallayyaa na naqee jira ammallee kan inni of baramu natti hin fakkaanne. Garuu amma booda eenyumaa yoo ta'e eenyu karaa nagaatiin na waliin jiraata na waliin jiraata. Jiraachuu baata hallayyaan seenaa jechuudha. Maatii kiyya Rabbiin nagaan waliin naa jiraachisu du'ullee na argaa Oromoos. Isintu bakkaan ga'a. Maaliif asiin abdii ofirraa dhorka asiin Nasraddiinitu na jala deema. Maammeen dhufee moo yoo iccitii kana sitti himu jedhu maal jechuudha iccitiin kun maali? Maa ani furuu hin danda'u iccitiin isaa iccitii kiyyaa miti. Ani isaaf jechaa miti kan inni hirriba dhabee olii gad deemee bosona keessa gaara keessa deemee ulaa meeqa bahee nama meeqa onnaa godhe nama meeqa wajji wal lole. Ejjannoon kalee fudhadhe sun xiqqishuudha. Garuu marii tokko malee isii fi dachaas manuma teessanii manni kee daffarame yookaan nuti bara mana taa'utti hin jirru baabaa kiyya wallaahi mana taa'utti hin jirru. Mana kee dhiiseetiin barbaada kee olii gad deemu. Nama meeqa walitti beeksama kan ga'e. Ajaa'iba wallaahi ladii. Nasraddiin dachaas fi ibsaan waa keessan oolanii aloo tufanii shankora aloo nyaatanii irraa achi darbaniidha jette. Harka sirra qabe wallaahi. Harkan sirra qabe Nasraddiin. Shira ati taphachaa jirtu kan ammoo guyyaa tokko si haasofsiisuun ta'a. Sirraa kaffaluuf hin ta'a. Akka wannaadha akka awwaal diigessaa hunda keessa fiiguun fuula nama dura dhaabatanii yoo haasaan dhiirummaan akkasitti wannaa mul'atti tamaam. Yoo nama dura dhaabattee haasofti saa. Walaakin immoo makiinaa caccabtuu san keessa teessee ibsaa fi dachaas aloo maalittu na agarte? Namni asiin si ga'e bar hin beekna kamaamma ati waliigaltee gooteen kanaati. Atillee nama taateeti waa'ee namaa haasoftaa? Mana namaa qulfii nama hidhaa jiru qulfii irraa baaftee namaa seenuun dhiirummaa si fakkaate? Dhiira of gochuu beekte ati amma dhugaa rabbi. Nama akka keetii gadhee tan ammoo deebisaan deebisuufan. Tamaam. Eessa'uu eessa'uu hin dhayitu eessa'uu nama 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 jalaan dhayitu. Si galee ani ibsaadha tamaam. Takka takkaan guureetiin mana kanatti isin fidan takka takkaan inshaallah abdii rabbi. Ammoo kana isin jecha taa'ee viidiyoo waraabuun shame. Si jecha sanuu hagana isin maqaa si dha'uun kiyyaa'u naaf sheemidha Nasraddiin. Dhiira taatee onnaa jettaa miti. Nama jala deemtee nama basaasuu malee maal beekta nama bira hojiin kee kanuma. Abdii funyaanis haa fincaanu si. Ati fincaan abdii irraa jala deemti. Tamaam. Nama taatee haasoftaa sanuu akka dhiira mataa ol qabattee. Saa nama hidhaa jiru namuu itti ni faccala. Hin beekan. Maaliif gaafa maameen isin jalatti na hidhee garuu as deebi'e san hidhaa inni na hidhee fi na hidheetu isin jalatti na laaffise malee siinseyin Nasraddiin aloo cuunfanii irraa achi darban maalummaa keenya agarteeti dhiiraati. Dura nama ta'e eegasii namni eega nama ta'e booda nama tuffata. Dhagaatillee abdii dhaamsa sii dhaama. Mana jala deddeemtee tamaam. Mana jala deddeemtee ibsaa barbaada, ibsaa maal godha, ibsaan horii miti taa'ee kas jala si eeguuf, mana taa'ee si eeguuf. Tamaam. Viidiyoo kan kee argeen jirallee soosoo wanni jedhin immootu naa bilbilanii jette haati manaa tiyya qaaliin sun. Odoo itti ol seente yoo mataa si facaafti simaa ishiin maanoo dhiira yoo taate bakka sanitti deebi'ime isin caalti. Shi mana jala deddeemuu kana dhaab. Eenyu taateeti miti ati. Fillafiitiin akka ottu boo jira an jira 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 wallaahi jira. Amma booda tankaarfii fudhadhaa fi jinnii jettan kana tamaam mataan isin facaasa ishii kanaaf dantaa isin hin godhani. Nagaatti.